Humna dhiifamuu cubbuudha. Jedhaa dabalaati. Sagalee kana keessatti Efesoon boqonnaa tokko lakkoofsa torba kana gubbaatti badhaadhummaa ayyaana isaatiitiin ayyaana irratti ayyaana arganneerraa jedha. Sababa dhiifamuu cubbuu keenyaa inni ta'ee humni dhiifamuu cubbuu maalidha yoo jettanii humni dhiifamuu cubbuu yookaan sababa dhiifamuu keenyaa kan ta'e yookaan sababa cubbuun keenya nuuf dhiifamu kan ta'e dhiiga Kiristoos Yesuusidha. Jedhee qabatanii hor jirtan akka badhaadhummaa ayyaana isaattis Kiristoos dhiiga isaa nuuf dhangalaasuu isaatiin furamuu dhiifamuu cubbuus qabnaa jedha. Sagalee kana keessatti dubbiin Waaqayyoo gaafa dubbatu dhiifamuu furamuu cubbuus qabnaa jedha. Dhiifamuu furamuu cubbuus kan nuyi ittiin qabaanne sababiin dhiifamuu keenya maal yoo jettanii sababiin dhiifamuu cubbuu keenya humna Kiristoos Yesuusiin biraa isa dhufe yookaan isa abbaan ofii isaatii erge dhiiga isaa qulqulluu Yesuus dhangalaasee dhiiga isaa qulqulluu kana ergaa dhangalaasee booddee maal godhe nu qulleesse. Cubbuu kamitti yeroo isiniin jedhu yakka qabnu rakkina qabnu biyya lafaa kana keessatti birraa jiru cubbuuwwan jiran hundumaa ilmaan namootaa balleessaa rakkina baay'eetti nama gashaa cubbuuwwan jedhan hawaasaan cubbuu dhufe cubbuu lolaan dhufe cubbuu karaa zarmaan zariitiin dhufe karaa kamiin nurraa ka'e karaa dhiiga isaa Kiristoos Yesuusiin ittiin furamne jechuudha. Phaawulos hayyaanni ogummaa isaatiin hubannaa isaatiin irratti dhangalaase maalidha? Baay'ee. Hayyaanni isaa kun kan inni irratti baay'ee ta'u hayyaanni isaa kun kan inni irratti tanuu ta'e argamu hayyaanni isaa kun kan inni irratti tanuu. Sababa dhiiga isaa qulqulluu Yesuus Kiristoos jalqaba irratti dhangalaaseef. Dhiiga isaa qulqulluu inni dhangalaaseef yoo jiraate sababa cubbuu keessatti. Utoo yakka hin qabaatin kan inni yakkamaa ta'eef yoo jiraate sababa yakka koo yakka keessatti. Ofii isaatii cubbuu hin hojjenne garuu nuyi cubbuu hojjenneerra. Ofii isaatii balleessaa qabu garuu nuyi balleessineerra. Ofii isaatii yakka tokko hin qabu garuu nuyi yakkamaa taane turre. Ofii isaatii dhiiga isaa sana dhangalaasee furee keenya nuuf ta'ee dhiiga isaa qulqulluudhaan nuun ceetu cubbuu jalaa nu barbaase. Dhiiga reettii dhiiga jibootaa isa bara durii Museen itti facaasee cubbuu ilmaan namootaa irraa fuudhe jedhan godoo keessaa gara godoo isa caaluutti gara godoo isa dhokataatti ol galanii luboonni dhiiga re'ootaa dhiiga jibootaa qeensanii namootatti facaasanii cubbuu namootaa inni isaaf jedhan isarra caala dhiigi Yesuus. Dhiigni Yesuus dhiiga isa karaa sana dhufe caala. Dhiiga jibootaa caala. Dhiigni inni bara sana faca'e cubbuu namootaa irraa miicuu hin dandeenye. Dhiigni inni bara sana dhangalaafame godoo keessaa gara godoo isa qulqullaatti yoo ol galanii facaasan iyyuu namoota kamiin iyyuu qulleessuu hin dandeenye. Bishaan kana harka kootti naqadhee facaase amma ta'e isin qaqqaba moo isin qaqqabu? Mana kana keessaa gadi ba'uu hin danda'a? Ismaatii dhaga'ee warra kaanitti bu'uu hin danda'a? Yesuus kana beekee hunduma isaa erga ilaalee beekee booddee isin warri facaaftan kun warruma isinitti mul'atu duwwaatti waan facaaftan kan ani handaara amma handaara lafaatti. Dhiiga koo isa qulqulluu kana saba kootiif nan arjooma jedhe Yesuus. Abbaan ilma isaa kana ergee arjoome booddee dhiiga isaa qulqulluu dhangalaasee cubbuu ilmaan namootaa hundumaarraa miice. Dhiigni isaa kun akka dhibaayyuutti gaafa dhangalaafame namoota hundumaa malee abbaa baluu duwwaadhaan namicha qabeenya qabu duwwaadhaan miti. Hamma utuu qabeenya duwwaadhaan fudhatama yeroo sanatti ta'e hamma utuu qabeenya duwwaadhaan bitama yeroo sanatti ta'e gatiin cubbuu baasu yookaan gatiin cubbuu namarraa qulleessu gatiin cubbuu namarraa baasu utuu akka bara sanaa jabbii dhaqanii bitanii fidanii qalanii dhangala'aa ta'e reeddii bitanii fidanii qalanii dhangala'aa ta'e jabbii dhaqanii birrii kuma jaatama saddeettama torbaatama baattee jiraawwan taphaqa eenyuuf gatii cubbuutiif achiisa booddee qindaanqoo yoo bitteetti qaluu hin dandeessu jabbii miti sa'aatii ammaa kanatti sii galee warri daangona gadaarta warri bitaa jirtan argaartu beektu biniire Yesuus kana hunduma isaa dhiise haleluuyaa gatii cubbuu saba kanaa natu ta'e ayyaana dabalee ayyaana kennee dhiiga isaa dhangalaasee haleluuyaa cubbuu
ilmaan namootaa irraa fuudhe sababii dhiifamuu cubbuu keenyaati. Maalummaa dhiiga Yesuusiin bartee jennaan hin jiru yoo ta'e iyyuu si jiraata. Maalummaa dhiiga Yesuusiin hin barre taanaan inni tokko foddaa qabu iyyuu karaa malee bara. Gatii dhiiga Kiristoos waan ta'eef gatiin kee ol ka'aadha. Namoonni baay'een gatii isaanii gatii gara gajjallaa kanaatti of ilaalu.